Jedhii ta'u hoo. Kasii olitu nyaatee ba'e. Aboo nyaanni hin bareedus. Nyaadhu maal ta'e maal? Si ati aannan adiidhaa siin jaan malee siin galu. Aannan adiidhaa hanga siin jaan malee siin galu. Naan taane natti mu'oyneedha. Surumaayyuu Ayyuwa. dhugaa kee taa'ee. Laa kijiba kiyya. Ush. Nan taa'a. Amma reefu. Jirra jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan yaa arraan tana mana dursituu takka gadhistiin jira. Bakka mana adeera hiyyaati. Xiqqisha duraa dhufeeti nyaata naa fidiin jedhanii beelaan jira nyaata naa fiddi. Isin nyaata naa fiddee nyaanni kennaan taane natti hin bareenne arruuzaan fedha. Biddeen natti hin fidiin hin jaani biddeena jira naan jettee fidiin jeeni xiqquma qammasee naan taane nyaanni kee bakka hin jaani. Gisee isin midhaanii minaamin naan jette gisee isin dhaaruu isii agarree biraan kennaanii daawwattoota keenya hanga xumura qophii keenyatti nu faana turaan affeera. Waan jaalalaa jara namaa lallafe jaalalti ishee seenee na nyaate lafe darbatamees gaatan taree yoo kufe gurguufadhee kan ka'ee citee si tafe jaalattee si tafe. Maal nyaanni hangi kun? Midhaan kaa. Bakki ammallee biddeena fedhu. Maal kee taree nyaadhu akkasumatti. Midhaan kaa. Maal ta'e? Mi'aawu. Kun immoo Nyaati bishaan bishaan haati. bishaan maali? Kan dhugdu moo? Nyaanni mi'aawu aboo. Nyaadhu jedhii ta'u hoo. Kasii olitu nyaatee ba'e. Aboo Nyaadhu maal ta'e maal? Soogiddii irruudha. Maali qammaseen hojjedhe? Bishaan fidime. Ammallee biddeena fedhuun sin jee arruuzaan fedha. Kawan akkanaa kana keessaan qabu kan si hojjedhe nyaadhu. Fedhu. Bishaan sinnaa inni. Bishaan fidi. Naan taane nyaanni. Si maal nagalcheen hojjedhe si. Keef maal na galchee nyaanni hin taane hin taane laha. Hojjette akka namni hojjetu taane kana nama Yoo hojjechuu danda'a. namni akkatti hojjeta. Midhaan kun amma maal ta'e? Urgaan isaatu alaalaa si waamaayyuu. Dhugaadha malee mi'aan qabu. Nyaanni kan Midhaan taane. urgaa qabu akkamitti mi'aan Nyaanni kan taane dursitu warra. Kanarra akkamitti hin taane? Hin taane. Waan akkana kana kaa. Mee dhadhami ilaali kaati atummaan dhadhami ilaali. Dhandhameen maal si fide bara? Woy ati nyaanneen isaa gooteetuma maxxoo keessatti dhiifte. Nyaadhee amma Hin mi'aawu kaa hin mi'aawu hin mi'aawu hin mi'aawu hin mi'aawu. Dirqii na nyaachisuu feetaa? Nyaadhu ishee ta'u akkasumatti nyaadhu. Kee bakka min nyaadha? Waan naan taane. Maal ta'e amma midhaan kun? Natti hin bareenne. Hin mi'aawu Maal natti. isaatiin bareenne midhaan Hin mi'oofne, natti hin tolle. Inni kun maal ta'e amma nyaadhu? Yana nyaadhu nyaadhu dirqiin nyaadha. Ruuza naa godhi irra. Ani hin godhu isaa kanaan Naan booda nyaadhu taane. kanuma. Naan taane. Sa'a meeqa irratti fajjee Naan hojjedhe? tan taatee jechuun rakkina mataa keetiiti. Jabaadha. Dhugaan. Maal ta'e kun hin midhaame? Hin taane nyaanni kee. Maal ta'e yaaddu? Hin taane ka. Maal Dhadhami ilaali mee dhadhami ilaali atu. Ani anumaan nyaadhee fixee gadi ba'uu jedhu haa ta'u. As ka ati atii fi gootee sitti tole malee an natti hin tole bakka. Atii fi gootee mokka tanaaf maal si haa godhu dee. Maal gochuu qabaree ammaan silaa hojjetee. Nyaata biroo naa gochuu qabda. Ruuza. Sunillee yoo hin taane khalaas ka biroo goota. Ganatti deebi'ee kan biraa. Ayywa. Nyaata haqqaa yoo godhuun bahinillee deemeetiin alaa nyaadha. Amma reefuun nyaadhe mi'aarraa irra hojjetame mi'oo. Kan turellee miti. Yaa naa hiiraffis. Hin taane hin bareedu nyaanni. Kanan akkamtu nu jedha kan midhaan kun sitti mi'oofne. Joolchi soogiddatti godhi shunkurtii minaamin shiilii tasgabbaa'ee godhi. Maali nyaanni kana maali yaa daraartu yaa dursitu. Makiyyaa dogongortaa isaarra sirrii miti si jammaru midhaan hodhan dhandhamuu danda'a. Sirriidha. Ganaa ol sirrii maa sirrii taanaanu nyaanni keenaan taane ani. Sirrii too baatee ni nyaadha. Afaan makee gaafa dhufa malee ani akka namni hojjetutti hojjedhe. Mee qoy sadaffaan itti deebi'a qoy. Itti deebi'i. Sobdeetu duraanuu. Nyaasa shi. Nyaattu turee amma? Hin nyaadhu akkamiin nyaadhaan? Maalan godharee amma kanaan? Nyaata nyaadhu si godhate akka? Maal jechuudhaan amma nyaadhee ba'e? Kee ammaan nyaadhee ba'e. Amma reefu nyaadhee. Halas kan nyaata keeti si mi'aayin bareedaadhaan sitti nyaadhu halas. Kee naa godhan nyaata biroo yalla. Beelaan na jira. Ana jaawa. Nyaata biroo naa godhe naan taane nyaannu kun. Gaariidha mee maal ta'e kun na dhugaasatu. Naan taane. Naan taane. Naan taane. Naan taane. Nyaadhu maal si taane. Yaa Rabbi. Haala. Kuni haasoytu. Nan dhagaas, nan nasaas, midhaan kuni akka gaarii Midhaan kuni? Naan taane maal nyaata? Maaliif sin taane nyaadhu? Hin feeru kaa natti mi'ooyne natti mi'ooyneedha kee ruuza naa godhi. Ani ruuza hin beeku akkaataa hojjetan waan midhaan akkanaa malee qabattee hangana keessaa ruuza godhuun beeku maal? Hin beeku kan Finfinneettan guddadhee waan akkanaa kana hojjennee hin beeku. Nyaannu kana kana waan roga qabu nyaanna kunoo. Kee ruuza naa godhi amma shuuf bishaan ganaaf goote abbaatiiti. Nyaattu baattu dhiisi kan mallaqa. Hin dhiisu maa dhiisa? Dhiisi baay'ee. Harkaataan godhin kaa yallaa kee nyaatamu godhi. Godhan kanaan godhi yaada keeti. Obee rofte nyaadhu. Beelee kana nyaadhu. Namni beela qabu kanuma argina. Beelee kana nyaadhu. Kun immoo midhaan gaarii. Ati naa eegi har'aan tana. Nyaadhu mee dhaan ilaalatu maal. Dursumsaatu nyaattee dhufteeti. Alumaa nyaattee dhuftee dabalata nyaachaa. Alaa nyaadhee maal godhaa si qaba maal godhaa nyaata fi isin jedha. Yaada quufa. Quufni biyya tokko tokko akkana nama godha. Amma kee yaa daraartuuti yaa dursituu nyaata biroo naa fidi yaa. Argee agartee yaa. Sadi anaaf daalish loo samahti. Kanuma nyaadhoo nyaattu nyaachuu baattu dhiisi sin jedhe. Ka'i ba'i yookiin nyaadhoo nyaatte. Inni fedhu. Intaa maaliif hin taane midhaan. Midhaan kun osoo jiru ani ruuza hin hojjedhu dursumsaatu hin beeku sin jedhe yeroo meeqa sitti maal. Kan rakkoon sitti gurra qabdan dhageessu ati. Si ati aannan adiidhaa sin jaamalee sin galu. Aannan adiidhaa hanga sin jaamalee sin galu. Naan taane natti mi'ooyneedha. Siin taane dhiisii. Waan namaan taane takka nyaachuun bareedaa miti. Siin taane dhiisii sin jedhe. Khalaas dhiiseetiin jira kee nyaata biroo naa godhi yalla. Hin godhan. Harakaatan godhin. Harakaatan godhini. Kan bakkuma ta'e. Harakaatan godhin. Harakaatan godhin. Maal ta'uu feete? Yalla kee nyaata naa godhi. Hin godhu ta'e hin godhan. Ati naa eegi maal ta'uu feete akkamiin ta'uu? Kanumaa kaasee deema. Nyaattu kanuma. Hin fedhuu kaa. Hin fedhuu kaa. Nyaadhuu kaa. Nyaadhuu kaa. Nyaadhu. Nyaattuun si jechaa jira. Kee nyaata biroo naa godhi yalla yalla. Sadi yaa. Dikis yalla. Sadi. Inni hojjedhu inni hojjedhu. Aboo daree kaa shuf nyaata amma godhuu deemtu kana osoo harki kun narratti hin goggogeen fiddalaa. Surumaayyuu. Ayyuwa. Dhugaa kee taa'i. Laaki jiba kiyya. Ush. Nan taa'a. Amma reefu. Sumaayyuu akkamsi goggodhaa jira bara. An akka tokkoon goggodhaan jiru. Midhaan kana fakkaatu hin nyaadhu jechuun midhaan kana booda hojjedhummoo akkamiin nyaata? Midhaan bareedummaa hin bareeda. Garuu mi'aan qabu. Akkamiin mi'aan qabu? Siigala afaan Oromooti. Naa gala ee. Khalaas ni bareeda. Bareedinni ni bareeda. Garuu mi'aan hin jiru. Ganna qe'oo feete maal mana namaas. Yaa ati akkamiin si Afaan nagaadhaan taasisa nyaadhu si. Nadhiisime. Akkamiin si. Maaliif guma dhuftee iyyuu afaan na goggogsitee bara. Nyaadhu nyaadhuudha. Nyaattu baatti immoo dhiisuu dandeessa. Naan taane nyaanni. Dursumaayyuu quufteertaa sin jedhe. Hin yoo quufa qabaadhe maal godhaa nyaata si naaf sin jaa. Ati nyaataan gootooti. Amma ani nyaadhu sin jedhee nyaattamoo nyaattu amma. Nyaadhu nyaata biroo naaf jala. Eela eela keenya. Nyaattu miti de. Nyaadhu. Geenyaallee hanga ammayyuu kan taa'ee sooliin haasaayu ifa manaa godhu midhaan na taa'ee. Yalla de. Nyaata biroo. Kot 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 kot. Maal ta'uu ree? Kot kot halas beelaan na jira fitiin nyaadha. Amma nyaadhu hin jenne? Kottu taa'e kaakatti. Amma nyaadhu hin jenne? Birankii. Birankii. Birankii wanti dura taa'u kanaan agartu. Anaa achi ilaalle. Wanti dura taa'u kana moo? Egaa ana siinumatti yaar. Hanga amma akkatti. An biraankiin takkan eegallaan zumaan hin dhiifneera. Kanaan kana booda laal biraankii ajaa'ibaa anaa sirra dalagaa laal. Afaan kana goggogsaan turtes kan sana ture. Aywa. Ganaa ganaa ganaa. Badee. Gana arabni maa jette beektaa? Haadil bidaayaa qofa jette. Kana amma kana eegallaa irra biraan killaa langaati. Naa dalagde. Si dhumatti. Naa dalagde. Amma dhiifama nu godhe bakka. Ani dhiifama. Ayyo. Akkana gootota dhiifama. Kala sin nyaadhaa nyaata haala sin nyaadhaa. Nyaata kanatti midhaawanii. Amma nyaadhee ganaa uttii naa idaata beelaan na jira. Beelaan. Ergamaa ammoo mi'aawunaa jechaa turre sodaa. Kalas amma nyaadheetii si agarsiisa akka mi'aawaa. Kalas amma dhiifama nu godhe. Dhiifama si godhe bakka haa ta'u. Gootee miire? Haa ta'u. Kalas yaalaa. Inumaan si dalaga ammoo. Akkanatti si dhiifu. Nan dandeessu dila si miti. Ilaallaa maaloo. Ilaallaa. Egaa daawwattoota keenya biraankiin keenya irraa kana fakkaata. Har'aan tana dursituu irratti biraankii ajaa'ibaa dalageera. Dhiifama nu goote miire? Kalas mee dagaatti jiin daawwattoota keenyaan. Daawwattoota keenya akkam nagaa keessanii nagaa galata rabbii akkanatti kun obboleessi kiyya piraankii natti godhe natti taphachaa tureyyuu baay'ee na gaddisiisee ture baay'ee natti taaree garuu maa gochuu hin danda'u dhiifama nan godhaafi. Egaa daawwattoota keenya dhiifama naa gooteerti. Viidiyoo kana osoo keessaan baane laayikii godhuun dagatina sheerii godhaadha. Namni chaanaala kiyya haarawaa sabskiraayibii godhaa. Daawwattoota keenya hanga viidiyoo birootiin walitti deebinu. Babbaa isiniin jenna nagaatti jiin. Jedha nagaatti. Bachoo bilaan baala baasee agarra doon abbabeetoo bachoo bilaan baala baasee agarra doon lakkii jennaa sitta.